Tanumaa jettee akka rakkatteeti ilaa irraan tana tana tanaan laaftu manatti hin himattu. Deemsa qofaa? Ee. Deemsumaa qaata na biraa hafte. Tunis baasuma yaaba. Abbaan mana kiyyaa kun qo'i duratti hadiiqaa bakka bashannanaa bakka hunda nageessan hojii taphatee hojii kofla amma yaada isaa jijjiiratee jira. Maal ta'e maal harkate? Zabanaa garagalee abboleeyyan. Yoo naa himuu danda'e haala misala. Garuu yoo naa himuu hin dandeenye hojii jiraachuu hin dandeenye. Maali rakkinni kun hundinuu yaada jijjiirachuun maali? Jaarsi duratti qaceelaan guyyaa keessaa nama jijjiiramu kun yaa rabbi yaa khaliq. Callisuu hin qabu waan akkanaa kana callisuu jechuun rakkoo fiddi booda. Amma dirqama gaafadhee wooma akkana isa godhe kana gaafachuu hin qabu. Maaf dachiin na zoorti? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam nagaa qabdaami? Nagee wallaahi alhamdulillah. Ati maali namaa wal dhabde? Haaluma qilleensa ma jijjiirame kanuma ajaa'iba natti ta'eetuma akka calna godhee na kaa'u jiraa'u. Maali qilleensi jijjiirame uttaalloo si qabsiisee kanaaf mufattee akkanatti teettamoo? Akka kana hunda haasoftuuf miti. Dhugaadhaa haalli qilleensaa jijjiiramuun ni jirti. Utaallolleen na qabde. Galeen tiyya jijjiiramuu kanarraa atis jijjiirama kana fidde. Ati ajaa'iba qabdaayyuu. Mee kottu as taa'i naas dhayaadhu mee. Dubbii ajaa'ibaatti harkaasi qaba. Barsuma bira taa'uu kanaa jira shakkii sirraa qaba ni beektaa? Maaliif waan yaadni kee guutuun jijjiiramee jiruuf akkamiin si wajjin taphadhee kofalee gammadee jiraachuu dandeeyyettee teetti. Mee mee kottu naa himi. Maali maaltu maal ta'e? Hayyee mee ati atu gaa. Maaliin si didaa miti ati jallattus kan diriirtuu ta'u maan qabaa beektee waan jaalatu ta'e nama gooteef. Bale mee akkam jette isaa? Bara lakkaan sin jee jaartiin jaarsa miila jaarsaa jalaan jannata seente waan na jallatteef na jijjiiramteef guyyaa keessaa wallaalee hin beekne wallahi garuu harkachuun takkaas ni jirti beekte dhiyoo tanaaf kuma kara suuqaa kana gaggabaatee turuu eegalte ijoollee ganda keessanii takkaas dhufte jaanii beekte sanumaafuu waan beekne gaa dubra ganda keessanii dhufe. Olla rabbii kiyya kun wanti isin irraa dhabne taana immoo har'a eessaa naa fidde. Laa fuuluma keetirraa hin qaree malee bakka. Oo tuntamaa ajaa'iba. Mee as na laali haasa'e. Si ilaalu tam tolchee bareecheetiin si ilaale durattuun si ilaale hayi akkamittiin si ilaalle jetteeti na bira kutee namni biraatu si ilaalu jiraa'u garuu amma booda si ilaaluu hin danda'u amma asumaan laala. Obsi duuba ijoolleen teenna yoo dhufte tatanaan dura dhuftes asuma si bira fide manuma kana. Ani way ijoollee teennaan mari'adhee si fuudhe argaa. Mee har'a wanti akkanatti fuula si guursisee akkana si teessisu yookaan si lololchiisu kun bar qilleensi fe'ee yoo jijjiirame ana jijjiiruu hin danda'u bar. Qilleensi nama hin jijjiiru. Qilleensa jijjiirame caalaa bar si jijjiiramee dhugaa namni bakka takka hin taa'u beekte. Laal warra duratti fiddu warra kaayoo isaanii hin qabne yaada itti hin qabne gartee mijatti hin dhaabin qalbiin itti hin dhaabbatin sana kafittu. Kana laal amma waan qalbiin itti dhaabbattee isaan keessa qalbiin si butee jirtu jechaafu fiduu hin dandeessu bu'a. Bakka ni jiraami bakka sii taatu bakka sii mijjooytu kaayyuttee dhufte. Sani dhagee ijoollee sanis naa himte ijoollee ta dhufte jettu. Saniifuu maa rakkoo hin qabdu kan dhugaa waliif himuu bareeda beekte. Anis osoo aduun natti hin dhiine gaa guyyaa kanaan deemee barbaadachuu hin qabu waan hin barbaadu riskii namni waliin qabu gaatii. Saniifuu jechuudha gaa amma duratti ganna baastee galgala hattaa galgala hiraata manatti nyaannu qadaa sala nyaanna hiraata sala nyaanna yeroo bashanna bakka bashannanaa hunda nageessitee yeroo hedduu deemnee bashannana ture laakiin amma haalaa fi mallaqa jijjiiramee jira. Amma mush galgala gabbaanee bashannanee hiraata ala nyaannee dhufuu dhiisi zaana itti galtu zaa meeqa orraafattee galu jirta. Mee eessa jira yenna gaa jaarsi namaa zaa malee alaa deddeemu dhageessee takka. Kuna wallaa keenya kanaas jaarsa nama qaban hiriyoonni kiyya hundi jaarsi gisee hunda bira jiran. Amma kaleen irra dawwalanii kootu irra deemnaa jaan jaarsi kiyya hin jiru mee jaa moo akkam jaan lakki arana dhukkubaa deemuu hin danda'u jeetiin irraa hafe maali gaamee. Adaa kanaafi fuula guurtee akkanatti teessaa? Wanti kun waan laaftu laalanii waan basiita laalanii miti bar wanti kana yoo laaftu laalante waan akkam gajjabeessee laala namni jaarsaa bar jaarsa jechuun taban seenga. Akkana taanaani maal achirra martee achirraan gad deebitu. Atin akka duriititti jirtaa bar ati jijjiirame. Akkam baanta? Yaada biraati immoo kanis. Atiin tun tantee qofa laaluu osoo hin ta'in tiyyas naa laaluu qabdaa turte. Akka gaafa jalqaba irraa walitti dhufnu san jirta. Akkasi akkana qabattee naan deemaa turte yaa. Maal nyaatta? Maal dhufte? Wanni ati hin jenne hin jiru. Har'a hoo san hundaahuu dhiiftee hattaan anu seenee assalaamu alaikum waan jee. Waalaikum assalaam. Sanuu fuula jijjiiraa atti natti jijjiirte. Achi anis jijjiiradhe. Kunoo yeroo seentu ana if jibbitee if darbitee teessu naa agarte. Gisee itti dhufte hunda an if faffadhee babbareedeeti si eega mana bareechee anaa bukuuka keessa teessu na agare. Gumaamaa keessa ta'an akka biraa kutee huccuu teessi dhiqee huccuu kophee teessirraa irraa massee tun siin taatu tana uffadhu jee uffata kasiitee osoo hin taane kanaa ta'e kanan sii jaaladhe uffatte deemta. Duba mee fadhii kanaa olii kami kaniin an siif ta'u fadhiin an siif guutu jaartiin jaarsaaf guutu kam. Bar wannuma amma jette kana narraa hir'istee barate. Duraan akkuma jette san kophee kiyya fa'a naa baastee yoo dhukkee fa'a qabaatte irraa xaxxaraddee na kennite. Nuraanis gaaddis teessuma qofa laalta malee namni sii godhu laaltu. Ta'e malee namaan beektooti. Yoo marqaa keessan san taate malee marqaa keessan san godhuun beeku ba. Marqaa keessan san qofa wanti na godhuun beekne. Wanti nan dhiise nyaata keessan sirraa hir'isu yoo marqaa keessan san tokkichaan ta'in waan hundaniin godhatti hin beeku. Silaa hoo inni salphaa si fakkaate. Ee san qofa kaakanii nyaata keessan sirraa hir'ise. Saanumatu bar irra jabdu. Irra jabduu haa wayii gajjabeessinee garreeree nuti. Haa biraallee nafa. Maal wanti biraa wanti hafa. Wayi garaa kee guuttattee turii sirra guutuuti hiriyaa ta'e cinaa gisee deemtee yoo bareeddee deemtee maali gammas tanaachi maal ta'e wanti biraa. Wayi ajaa'iba ta'e. Akka an fedhe naan guutuu siin jedhe. Akka ati feetu kun maali gaafa si kaayyatanii tuma siin deemu malee maal ta'e faree hangana walitti. Deemsa qofaa? Ee. Deemsumaa qaatana biraa hafte. Mee maaluma mee? Mee anumatti himadhu as maalumaan si godhe mee rakkinuma kee himadhu rakkina qabdaa himadhu. Namaas gaa'if dhageessisuun qaaniidha. Biyya kana keessa namni nama yaadu malee kan namaa yaadu hin jiru. Namni toltu yaadee walittis nama araarsu hin jiru beektee. Saniifuu mee dhuguma sanatti himadhu waan boru namarra jettu sana manatti himadhu. Bismillaahi rahaa godhu fedhan katikkaa. Cinqii gisee hundee hiraa olii gad gugguuraa oolu waan si keessa jiru himadhu mee. Ati amma waan goote kana uummata takka waa ofirratti hin beektu. Waan takka hin goone. Bakki takkitti hin beeku tanuma hos kaayyadhee siin hin deemin sana. Gartee takkitti wasan kan hin beeku. Mee ati amma akka duraa irraa dhufne san irraa hanga ammaatti waan irraa hir'isan qabdu. Ni qaba. Akki inti qabu har'a loon jala oltu dhuufuu barti jaal. Akkasitti deema jirtu kanaan harkaa isatti hin jallanne re'anis si jallaadha. Bar ati na jalaa hafnaan an jalladhe. Akka duriititti akka durii sanii mi'a ammaatti na taphachiisu jirta. Tanumaa itti akka rakkatte ilaa irraan tana tana tanan laaftu manatti ni mattu karaa dheeraa maa deemtaa'u. Bar duraanis dur jirtii ni beekta gisee waan takka alatti harkan ala waa sussuufan garteemi wanti mana keessaa osoo namni dadaa nama obaaseeyu osoo akka fadhan nama godhanii to mana keessaa tanan harkanii beetee taalaa malee. Laal fokkottu alaata akkasitti irraa nama qabdisan malee warqii feete tolfattee deemtu warqii nama nyaachiftu waan feete soosii uffisteeyu tana nagartu beektee tana waa haaraan qabdu sirra laaluun irraa dhiisi. Ati amma waa argite jechuudha. Akkam. Alatti. Alatti moo? Wanti jiraan jirti haa waliin dho'isanu. Way bada'an maal jechuusi? Kanaaf fuula jijjiirte jechuudha. Kanumaaf hin jijjiire haa maali? Haa waliin dho'isiniiti. Akkam. Shari'aan afur fakkaadde ati dhugumanatti himee fuudhee yoo footes. Yoo naan taanes ni deeman. Waan ati yaadde sana nama quban qabu. Ijoolleen ta dhufte illee wahuuna naan dhufne. An sima fuudhee sima qaba. Ati jette sani nama wayiituu of jidduu nan dhumu. Amma ati bakka durii sanii naa deebita. Bakkummaan duratti bakki asirraa hir'ise san maali mee? Waan Bakkummaan hir'ise asirraa jira. hir'ise naa himiituma. Akkana siin guunne na laalichi booda. An barsi hime. Akkuma duriitiin na taphachiisuu dandeessa. Akkuma duratti itti si taphachiisee. Hayyee meeqa ilaalla? Hayyee balbaye. Siin jedhee mi'aan duruu. Kan fuula na jijjiirsellee bar kana malee waan biraami. Amma waan kun bakka feete mee eessa deemuu feete? Ni jiraami. Duraanuu barati beekaa laga ceelaa bar laala amma gurbaasaa ibsan tun ta'ini malee mana taatee jirta. Qaceeltee jirtaa siin jee. Gartee amma karaa deebitee badii ta'e hundaa gartee akkuma duraan gabbaanee kaaffee dheenee bashannanee dhufne sun gartee mi akkasi kaalaan ni jiraami. Akkasumas surprise na goota malee waan biraati kan barbaadu. Badiin tiyya qofaa mi'aattis hooma qabdaami? Sumaan na aarsee baran gurbuma isa jala deemuun feena duraan raadis baddee jirta jeetiin aaree beeytee ni shakkeen namaa shakkeen qabaati quban qabdu siifillee hin dhimne dhiisi ati amma san hundaa'u bas qaceelte qaceelluma. Tuni bar gurbaan sinaan caalu ana. Ana isa sabin ana Fiqannee bar san sitti ni himu bar amma sitti hima jeetii miti hoyi. Iyyaa anaati uffata jijjiiradhu anaafis kootii naa kennu meeqa. Oo jaakkeeta uffadhu. Kun olaanaa akkana sirraa bareeda la. Biyya sirra laala kana bareedaa bareeddati. Akkana siin jeemi duraanuu akkana narra lallaata. Ni ana amma. Kun hin ta'u mee laal. Ni ta'a bareedaadha. Hawaasanii mi? Uffadhu.